obboleessa koo, ati jireenya kee keessatti milkaa'uudhaaf, wanta barbaadde tokko irra gahuudhaaf sababaa hedduu taasisuu qabda. Sababoota milkaa'ina keetiif si gargaaran kan ati taasisuu qabdu keessaa tokko wanta darbee yaaduu dhabuudha. Wanta darbeen sammuu kee hin dhiphisin. Wanti taree jira. Wanta darbee yeroon isaa dhumatee jira. Wanta darbee yaaduun kan bu'aa sii fidu yookaan ammoo kan si barbaachisu yoo ta'e, yoo aduu bahaan baatee dhihaan seenuudhaaf deemtu fuutee bahatti deebisteedha. Yoo imimmaan yeroo takka ija kee keessaa jige fuutee ija deebisteedha. Aanan yeroo takka gur'uu sa'aa keessaa ilmamee bahee yoo fuutee gur'uu sa'aatitti deebisteedha. Ilmoo garaa haadhaatii baate yoo fuutee garaa haadhaatitti deebiste qofa wanti darbe si fayyada. Wanta darbe yaaduun isaaf cinqamuu uummaa fi maraatuma. Wanta darbeen sammuu kee hin dhiphisin. Wanta darbeen yeroo kee hin gubiin. Karaalee milkaa'inaa keessaa tokko isa kana.